Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Gorsa ajaa'ibaa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhe. Gorsa ajaa'ibaa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhe. Gorsinis hojiilee yakkaan dalagame jannata nama naqu yookaan hojiilee yakkaan dalagame jannata nama naqu yookaan nama qulqulluudhaan hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qulqulluudhaan taa'e Rabbitti namni osoo homaa Rabbitti hin qindeessine Rabbitti namni Rabbii fi ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam amane Rabbii fi ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam amane Rabbiin jannata isa seensisa. Ji'a Ramadaanaa soomanee Rabbiin jannata isa seensisa. Nama akkana Ergaa jedhe wanti inni Rabbitu jedheef billaahi siif rabbaa wa nama akkana jedhe beekaa Rabbitu mataa kee billaahi rabbaa islaamii wa abdiina wa abii Muhammad islaamii sallallahu alaihi diina wasallam wa wa abiyyinaa namni namni akkana akkana jedhe jedhe namni akka nabiyyinaa hin namni akkana jedhe yoo feete ilma Allahumma isaa asluka dirqama aljanna irkatin irkoo Allahumma asluka jedhee nama aljanna jannata yeroo sadii Rabbitti kadhate jedhee namni jannata namni yeroo sadii irratti Rabbitti hin kadhate yaa Rabbi jannata isa akkana qalbii jedha hin cabin namni subhaanallah jannata wa isa bihamdi argata jedhe hundi namni mukni subhaanallah timiraa wa jannata keessaa ol bihamdi fudhatu jedhe malee hin mukni namni maqaa Rabbii 99 nama namni hundaa maqaa Rabbii maqaa rabbii 99 qabaadhu kana yeroo namni ati maqaa qomatti Rabbii 99 dhiiftu kana hin beekamu qomatti haafazee jaalala Rabbii barbaaduuf jannata jedhee seena namni masjiida nama ijaare jaalala Rabbiin rabbii jannata barbaaduuf keessatti jedhee mana namni isaaf masjiida ijaara ijaare rabbiin jannata yeroo keessatti mu'aazni mana gara isaaf ijaara salaataa nama yeroo waamu yookaan mu'aazni gara mu'aazni azaana salaataa jiru nama nama waamu yookaan waan mu'aazni inni azaana jedhu jiru nama qalbiidhaan sirratti jedhee waan inni jannata jedhu seenaa qalbiidhaan jechuudha jala rabbiin jedhee nama jaalate waggaa seenaa 12 gara jaalalaan salaatatti nama namni waggaa waame 12 jannanni gara isarra salaatatti nama dirqama namni waame Allahumma yeroo isarra dirqama nama siif salaata hin qabbanaawaa kennine lamaan bakka asrii fi siif nama hin salaata kennine qabbanaawaa jannanni lamaan gatii asrii siif fi hin kennine fajrii salaate jetta jannanni ma'oo salaata salaatee baas fijrii fi ta'uu asrii miti salaata masjidaa salaatee jaaladhu fijrii fi yeroo asrii kan gara jaamaa masjidaa wajjin deemuu salaatu kan waa'ee Rabbiin jaamaa wajjin jannata salaatu keessatti mana addaa Rabbiin isaaf jannata qopheessee keessatti waan mana gaarii isaaf addaa isaaf keessummeessuu qopheessee wajjin waan gaarii isaaf waan inni keessummeessuu wajjin waan gara inni ganama hundaa fi galgala hunda gara ganama masjidaa deemuuf hundaa fi galgala hunda hojjateef gara masjidaa deemuuf hojjateef Ayyaat al-Kusrii suura Ayyaat al-Baqara al-Kusrii suura salaata al-Baqara wahajibaa kamuu booda nama salaata yeroo hunda wahajibaa kamuu booda qara'e nama isaaf jannata yeroo hunda seenuu jidduu qara'e wanti takka isaaf hin jannata dhaabbatu seenuu jidduu du'a wanti malee takka hin namni salaata dhaabbatu du'a malee sunnaa namni raka'ata salaata 12 guyyaa fi halkan sunnaa raka'ata 12 guyyaa salaata fi halkan salaata salaata jannataa jannataa keessatti namni isaaf ijaara salaata jannataa ijaarama keessatti namni isaaf ijaara nama ijaarama karaa itti beekamu yookiin ilmi argatu nama karaa barbaade itti Rabbiin karaa beekamu jannataan yookiin isaaf ilmi argatu laaffisa barbaade rabbiin karaa jannataan isaaf nama waggaa laaffisa 12 gara salaatatti nama waame nama jannanni waggaa isarraa 12 gara dirqama salaatatti nama waame nama jannanni salaata isarraa qabbanaawaa dirqama lamaa fi asrii fijrii nama salaate salaata jannanni qabbanaawaa lamaa seena fi asrii fijrii salaate nama jannanni seena namni nama salaata sunnaa rakaata 12 namni yookiin salaata halkan sunnaa salaatee rakaata 12 yookiin jannanni keessatti halkan namanni salaatee isaaf ijaarama jannanni keessatti namanni nama isaaf karaa ijaarama itti beekumsa yookiin ilmi namaa nama argatu karaa itti barbaade beekumsa rabbiin yookiin ilmi karaa namaa argatu jannataatiin barbaade isaaf Rabbiin laaffisa karaa jannataatiin isaaf laaffisa Ahbaabii fillaha ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ahbaabii akkana fillaha jedhan ergamaa rabbii Rabbiin sallallahu alaihi wasallam fuulasaa akkana haa jedhan ibsu nama rabbiin hadiisa fuulasaa takka haa ibsu baratee nama qalbiitti hadiisa takka hafazee namaaf baratee dabarsee jedhan qalbiitti hafazee ammallee namaaf dabarsee ammallee osoo jedhan ayyaata ammallee takkallee taatee ammallee osoo ayyaata narraa takkallee fudhatan taatee waliin dabarsaa narraa fudhatan jedhanii hadiisa waliin takka dabarsaa ammoo jedhanii namichaan hadiisa karaa takka keerirratti ammoo nama namichaan ajaje karaa ajrii keerirratti yookaan nama sahabaa ajaje ajrii namaa keerii yookaan hojjatee sahabaa saniin namaa walqixa keerii argata osoo hojjatee isarraa saniin hin walqixa hiramne argate jedhani osoo isarraa hin hiramne Rabbiin jedhani dandeettii isaatiin dalagaa jannataa nuuf Rabbiin laaffisee dandeettii isaatiin jannatul dalagaa firdoosin jannataa nuuf laaffisee qubsuudhaan jannatul keenya haa firdoosin godhu Amiin Allahu amiin qubsuudhaan keenya haa godhu Amiin Allahu amiin.